nageenyatu nagaadha. Yoo buleeka ubarii maaliif hunda dursee ollaan nagaa wal gaafata? Kan fageenyarra jirus firri maaliif fageenyarraa nagaa walitti dhaammata? Jecha kamuu dura maaliif nagaa waliin jedha yoo wal bira gayu namni? Maaliif nagaa booda wal gaafatammoo dubbii jiruu fi jireenya jedhee akkamii alaafi manni? Ol jedhamoo gad jedhaa faarri kee attami jechuun jireenyi badhaadhaa jechaa deddeebi'anii wal gaafachuun nageenyatti aansanii kan wal gaafatan faaraa fi badhaadha maaliifi? Kan hunduu nagaa booda dhufuuf barii nageenyatu nagaadhaafi. Maaliif yoonaan jettan maddiin cabe guutee gadaan tolee misee jireenyi sirraa'us qananii fi sadoon bareedinaaf simboon namarraa hanga'us galma gahee kaayyoon namatti tolus barri inni hundaa dursi yoomillee nagaadha bu'urri. Otuu baraan dhukuttaa'ee fuulli ta'ee daaraa jireenyi faallaa namatti galte yoomuu nagaan qabun jedhu namni ani nagaa qaba akkame tadara waliin jedha malee. Nageenyatu nagaadhaaf Oromoon nagaa faarsa. Kanaaf nagaa jaallatee nagaadhaan nagaa dursa. Barri nagaya, barabariin nagaya, gadaan nagaya, gadamojjiin nagaya, alli nagaya, manni nagaya. Jedheet wal eebbisa Oromoon horteen kush warri uumaan bulu. Marga jiidhaa kutee nagaan wal eebbisee nagaan wal geggeessa garaasaa qulqulluu. Anis in irraanfanne mee isin gaafadha attam nagaa jirtuu laata hundi keessan nagaadha? Ilmaan waaqoo guutuu horteen Haaji Adam Saaddoo attam nagaa jirtanii laata warri sikkoof mandoo? Handhuura Oromootaa warri madda walaabuu kan uumamni isin badhaase qamadii fi garbuu. Dachee lafa seenaa firri koo kan aanolee hundeen dhaloota koo attam nagaa keessanii hundi Arsiif Baale. Attam jirtu Gujiin warri bulee horaa nageenyatu nagaadha nagaa keessanii hadara. Warri uumaan bulu kan dhugaan irraa tolu warri eegu haqa warri safuu beeku kan garaan qulqulluu warri bulu waaqaan. Attam jirtu Booranni hangafti Oromootaa kan gadaan guddisee uumamnis badhaase hayyuu fi beektota. Hundumti keessan nagaadha mooyyal golbaadiidin dubulluqi yaaballoon. Firri koo kan Keeniyaa mooyyal gaamboon gammi Marsaabeet Ayiseelloon. Nageenyatu nagaadhaaf nagaan dursa hundaa. Yoo nagaa qabaate ilmi namaa hundi koflee qasha'eetiin walitti gammada. Yoo nagaa qabaate firaa fi ollaanis argaa walii yaada. Yoo nagaan jiraate loonis loon akka isaa bineensis bineensa fagootti barbaada. Nagaa yoon jiraanne namaami bineensi keessoo jibba uumee bahee biyyaa bada. Yoo nagaan qabaanne namni namaan miti mukaaf dhagaan ooda. Kanaaf nagaan dursee nagaa isin gaafadha attami Oromoon hundumti keessan nagaadha? Horteen Jahambachoo galaanii fi Jiilleen sanyii nagarii tulluu warri baddaa salaale. Nageenyatu nagaadha hundumti keessan naguma. Faarri keessan attami Oromoon tuulama. Kamisee fi Baatiin attam warri qaallu warri Baabboof Raayyaa nagaadha warri illu. Horteen Hasan Rashiid Azaboo Sanbateen sanyiin Sheek Xalahaa Kamisee fi Baateen. Nageenyatu nagaadha attam jirtu maaloo firri koo kan Raayyaa Oromoonni Walloo. Kan jirtan Awaash Gamaa Fantaalle Karrayyuun attam jirtu naguma warri Karrahayyuu. Horteen Elemoo Qilxuu kan Sheek Maammarra Shaadii fi Sheek Bakrii Saaphalloo. Burqaan wallistoota biyyoon biyya hayyoota nagaadha warri afran qalloo. Fadiisii fi dhangaggoon Awwadaay Baddeessaan Haramaayaa fi Dirreen Dadar Hammarreessaan. Sanyiin sooressa jaarraa biyyoon gootni keessaan marge. Nageenyatu nagaadha hundi keessan jirtuu nagaa Oromoon Hararge. Dhibeen yaaddoo keessanii anaaf dhibee sammuuti. Cabni qeensa keessanii immoo anaaf caba jilbaati. Naaf jiraadhaa nagaa isintu naaf qomoodha. Yoo isin nagaa taatanii anis nagaa argadha. Nagaa tahuu keessantu immoo anaafis nagaadha. Sanyiin warra mootii ilmaan abbaa Jifaar warri Gibeen gamaa. Ijoolleen abbaa Joobir attam jirtu naguma.
biyyoon argama bunaa warri shanan gibee ilaamee warri jimma. Horteen abbaa Shimallis kan iluu abbaa Booraa hundumti keessan nagaadha. Sanyiin Onosmos Nasiib kan abbaa Gammachiis faarri keessan badhaadha. Warri Baddaa Sayyoo Najjoodhaa fi Arjoon warri Qeellam Gimbiin warri Horroo Shaambuun attam warri Leeqaa Naqamtee fi Dambiin. Horteen Abrishee Garbaa sanyiin Abdiisaa Aagaa attam nagaa keessanii nageenyatu nagaadha Oromoon Wallaggaa. Haa tolu gadaan keessan haa bareedu faarri badhaadhaa qanani'aa keessan haa ta'u barri. Haa mirgu saawwan isiniif haa margu kaloon keessan gaaddisa haa qabaatu bakki isin teessan. Simboon keessan daraaree haa godhatu bifa diinqaaf qe'ee keessanii yoomillee hin dhabinaa quufa. Oromoo koo uumaan badhaatanii duruu darannaaf badhaadha. Akka bishaan Awaashitti bal'adhaa mul'adhaa. Isa hundaa caalummoo nagaanaaf qabaadha. Nageenyatu nagaadha. Nageenyatu nagaadha. 12/8/2018 Jarman Nuurambarg Shaggaa Baadiyaa.